bara ushummaanii jaarsa kee jechuudha. Bara ushummaan jaarsa kee uftee miidiyaa irratti si arrabsitu suma fuuldura teessee si arrabsitu keessa geenye jirra jechuudha. Kana maal kulmaa bu'aa malee ushummaan ija jabaattee ashaboodha ija qattee dhuftee ija ishii sukkuummattee dhuftee miidiyaa irra teessee haadha ijoollee sadii jechuudha. Ushummaadha bara ushummaa yookaan fiqireenyaadha. Jaalallee garuu hin dabbaru umurii nama jechuun abbaa ijoollee sadii ta'e tokkoon dubartiin tokko uftee dubartittiinis haadha ijoollee lamaati baasee haadha ijoollee taate jaalallee jechuudhaan aan akka kootti na dabbara dhugaa waaqachuun jaalallee ta'uu kan qabu kan hin heerumne kan hin fuune yookaan kan hin deenye kan hin ashinne yoo ta'e jaalalleedhaan hin bareedu jechuun hiika jaalallummaa kanatu natti salphatina. Lakki amma fiqireenyaamochiidha nuni fiqireenyaamochiidha bifa fiqireenyaamochiitiin jirra. Waliin ciistanii beektan lakki waliin hin ciisnetti iddoo tokkotti immoo maayitti seetanii inni narraa fagaatee hojiidhaaf yoo inni deeme hirribni nan qabu qophaa buluu nan sodaadha itti. Keer inshaallah interview shi tokko keessatti paartii baay'ee paartii sadii moo paartii meeqa qaba bara isa dhumarratti irra nuni wajjin ni ciisneen beeknu fiqireenyaamochiidha jaalalleewwanidha gara fuulduraatti ol fuudhuufidha itti. Achi immoo dhumarratti maayitti iddoo tokkotti immoo maayitti hojiidhaaf iddoo akkasii deemee maal jedhee turee akka dhufuuf haalli mijateera fedha. Ani inni narraa fagaatee deemnaan ani qophaa buluu nan sodaadha. Keer inshaallah. Eenyuti wanti ultireeniitiin kun duruma gaafa fiqireenyaamochi jette naa ta'uu didan. Haati ijoollee lama inni immoo abbaa ijoollee sadii jarkuun adda addadha. Hiikan iddootti walitti faaru garuu maalidha seetan hin hiikne. Angaroo sakaseessa isinitti mana gaansiniifaa ta'uu kabajamtoota hordoftoota kiyya. Kam jirtu nagaa keessanii biga jiraattan magara keessan darbaa jiraadha isiniin jedhaan jabaattu miti. Jabaadhamaa miti. Egaa isheen haati manaasaa kuni biyya Arabaa hojjettee galteetti. Dubbii jabaan asitti biyya Arabaa hojjettee galtee achi umurii waggaa tokko moo waggaa lama isa caalti gara dubbii kan fide kanadha. Waggaa lama isa hangaftee booda wal baran isatti iddoo wayitti oddoo makiinaan gurguramutti obboleessa ishiitiif konkolaataa bituu dhuftee jedhan qabeenya qabdi natti fakkaata. Achitti wal baranii wal haasofsiisanii wal faana jiraachuu jalqabaniga. Dayyuusni irri yeroo hundumaa waan barbaadu erga argatee goggodhe booda akka jedhu dubartoonni ragaadha. Achi maadhaan nama daaltuyyuuti umuriidhaanis amalaanis uffannaan illee nafne bara uffannaadhaan manxarqashee ituma jedhu sadii deessetti. Amma as ba'ee maal nama daaltu turteeyyuu dirqamaan fuudhee abbaa koof jedheen fuudhee. Amma immoo mucaan sadaffaa alatti kun hankoo miti. Sadaffaa alatti abadan hankoo miti. Kan eenyu ture hin beekamu. Maal godhu DNA gaafa maramu kansaatti. Akkatti warri dhiiraa kun haamilee dubartii akka isaan cabsanii gooftaa. Amma dubartii kana dhiibbaa mamiitirra ga'e hamma gaafa DNA maramayee dhugaan kun ba'utti. Haga mucaan kun kansaatti DNAdhaan jedhamee deeggaramutti dhiibbaa saayikooloojii sammuu ishee akkam cabse. Tokko kan lammataa inni edaa nama mucaa ishee sadaffaa kun isheen ulfaayyuu wanti qabaga jaalallee qaba. Abbaa ijoollee sadii yaada badaa wajjin boon jaalallee isaan jaalallee jedhanii gaamaga. Namoonni immoo yaa'u gaa'ila waan ta'eef inni dura gaa'ila irratti yeroo deemu ushummaadha jechuudha. Ushummaan kun afaan Oromoodha maal jedhamti laata ishee balleessu dhabama ishee ushummaadha jedhu. Isaan kun immoo fiqireenyaamota nuni fiqireenyaamota jaalalleewwanidha. Ishiin egaa isheen asiyyuu waliigalteen hin jiru egaa badaa waliigalteen minxarqish maal jedha isheen garuu gaa'ila sana barbaaddeetti. Kana bichaa seetaniisin kan hirna godhe immoo ushummattiin sun ushummaa fiqireenyaadha bareedaa ta'a waan ta'eef ushummattiin sun miidiyaarra dhuftee ani dura hiriyyummaadhaan itti dhufeetti.
isatti hiriyaa jechuun akka durbaaf durbii waliif hiriyaa ta'anii dhiiraaf dhiirri waliif hiriyaa ta'an ammoo dubbuma kanan jibba umurii koo keessatti durbaaf dhiirri yeroo hiriyaadhaan hin jedhan na erbas ma'a maqaa isaa dhaga'uun barbaada jechuudha si jabba unlike charge attract to each other jedha unlike charge jechuun chargii waliin fakkaata wal harkisaa wanta akka kana hin jiru akkanaan walitti dhufneetu ani inni baay'ee miidhamaa ture inni gaa manaan ari'atteedha inni kophaa deema barsheen garuu ijoollee sadii faanadha osoo wallan manaan ari'atteen kun dubbiin isaa baay'ee ijoollee sadii bira kan mataa isaa tokkottidha yoo deeme inni amma maalirra ba'ee jiraachuu hin danda'u dhiira mataa isaa tokkoon barbaade hojjetee jira yeroo manaan ari'attee maal ta'e bakka natti dhiyaattee bifa hiriyummaatiin natti dhiyaattee na gorsitii haadha koo innaati minxirqashee haadha na baleetti waa hunda koo jedhe. Haadha ijoollee namaatidha isheenis bara. Akkanaa walitti dhufnee bakka booda danda'ame itti ishee kanallee fudhatiin isheen kun maasta baabaa jedhamti isheen kun isa sossobanii nama amansiisu barbaadan ani isaaniin araarsuuf jedheen ture iyyuuti yoo walii galanii yoo inni itti amane yoo ijoollee kooti jedhee yoo haadha manaa kooti jedhee ani hundaan bilbileeraa fi isa sirreessite jechuudha sirreessee itti gorsee namatti isa dabalee yoo walii galanii nan dhiisaaf dhaqee haa jiraattu ijoollee isaa faana jedheen ture garuu inni hin barbaadu. Isa yeroo dhiirri haadha manaa faana wallolee manaa ba'uun wallaalee durrayyuu jira mataa keenya keera inshaallah yeroo haadha manaa faana ni wallolee manaa ba'u achi duuba deemtee akka hir'inni ittiin dhagaamne akka humti tokko baqqaansii jira manaamin jettee akka ishee sana dhiisu laash godhu gootee kaateetu boodas deebitee afaan arraba dhadhaa dibatti. Dubartoota akkasii dhugaa dubbachuudha. Isheen kun immoo durumayyuu wantiin akkasii kosheerra jira bara madaa akkasii qabdi ijoolleen lama qabdi bara fishuu dubbatteetti bara ani rakkoon irra ga'e hamma gateettiin koo kun goophatutti ture rakkinichi jette rakkoo maalii rakkoo dhiiraatiin jechuudha deebitee ammas isheen sun akka isheen sun immoo jaallatti bara abbaa manaa ishee dhugaa dubbachuudha indaa'ume bakka isa jaallachuu guddina barbaadu guddina ergoon wallolan illee akka inni dhufee faana jiraattu hin barbaaddi kanachuun jaalala isaa qabdi jechuudha. Abbaa ijoollee ishiitis yoo jaallattis yoo akkasiitis uumaa ishee garuu ishee maal teesseeta miidiyaa irra teessee ati kabajuu qabda dubartummaa kee kabajuu qabda hammamillee abbaa manaa kee yoo ta'e akkasitti kadhachuu hin qabdu gabbaruu hin qabdu minaamin jetti miidiyaa irra teessee jechuudha. Achi maal itti arabsite? Zirikrikiidha siin jedhee ofiin qabattu siin jedhee bakka bareedduudhaan bareedduu mitetti. Namtiin interview godhu gaazexeessaan sun hin bareeddu jedheen. Ishee kam gaafata ushummaa gaafata haadha manaa kun hin bareeddina hin bareeddu jedheen hin bareeddu jette. Keessa ishiin beeku garuu duubni ishee hin bareeddu jette. Bakka innis natti meeraa jette. Inna bira mateessee muxut goote arrabsite zirikrikiidhaaf hin qabattu jedhee maalidha jedhee. Ishuma bira teessee miidiyaarra arrabsite. Mee yeroo isinitti dhagahamu dubartiin kun yoo dhiibbaan garaagaraa irra hin geenye dubartiin biyya arabaa hojjettee galte zirikrikiin taati yoo hin rakkanne yoo birrii hin dhabne yoo waa ittiin waa gootu hin dhabne yoo waa ittiin waa bitattu hin dhabneen alaa abadan unkwaan zirikrikii ta'u waan zirikrik ta'ee ta'u ija ishiitiin ilaaluun barbaaddu. Waan keetti leenjitee baate garuu beekamu rakkachuu dandeessi birrii dhabuu dandeessi waa ittiin waa godhattu dhabuu dandeessi waa ittiin waa bibbitattu dhabuu dandeessi. Mana ishii kana moodernii godhachuun maallaqni ishee barbaachisa waan hundumaa sirreessuun maallaqa yoo kana dhabde dhugumattuu rakkinni zirikrikii huma nama godha akkatti sirreeffatan nama dhabsiisa. Kanaa ala keessi ishii warqiidha abbaate dhiqxeetu meeqa qulqulleessaa ishee baatedha. Rattabdee tartiiba meeqa ishee gashaa baatedha. Of qabachuullee hin dadhabdu, dhiqachuullee hin dadhabdu. Waa barbaadde garuu sammuu namaa gaafa dadhabu, gaafa dhiibbaa namarratti baay'atu, abdii gaafa kutatu namni mataayyuu hin dhaatu.
mataayyuun dhiqatu abdii gaafa kutatu jechuudha. Innaa dubartoonni garuu baay'ee nama ajaa'iba. Gaafa dhiirri dubartii akka isaa lolee manaa bahee isheetti dhaqee hamatee maal jedhu wii hin tuffate zirikrikiidha maaliidhatti kanuma borummoo isheedhaan deebi'a bara. Hagasheen kun itti boosse hagasheen kun itti gaddite boriftaan hin turti multi malee gana kana nyaattadhe. Kana nyaattatis gana deebite jechuudha. Dhugaa dubbachuu miskiina deebiillee ittiin deebistu bara. Teessee arraba sana aggeeffattee boossi. Shikamtu isheen haadha manaa. Akka interviyuu isaaniitti immoo isheen ushummaa suni waa qaqqabdiin se'a. Waa birrii wayii hin daldaltifaan se'a. Alafaa deddeemtee waan akkasii hin daldaltifaanatti fakkaata akka haasaa isheetti. Kanaan harkaa fudhattee amma waan nama gaddisiisu garuu ay dubartii